Faaffas ja'iiti booni gabbee. Yoo bifaati nuti akka jirruttuu Rabbiin uumamaan faayee nu uumeeti. Hangaan karaa kana isu ituu shuruf ka'utti. Hayya warri mana kanaa hundi akka dullootaa deema. Aboo Farhaan mana hin jiru? Hin beekne ol seeni gaafadhu mee. Saba warri mana kanaa hundi gaara keessaa dhufe. Hayya warri mana kanaa hundi akka dullootaa deema sa. Hello, assalaamu alaikum. Wa'aleekum assalaam. Akkami nagaa? Nagiya fayyaadha alhamdulillah bareedduu teenya jaallatamtu kabajamtu shinyii mootii yaa badata. Dhaabi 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 asoo dheeraa kana boodatti deebitaati. Ayyee ayyee ayyee. Eessa jirtu? Manaan jira mana keessaan akkanuma qe'ee keessa shirshir jiru jira. Ulaa duraan dhaabbadhee si eegu jira. Gadiin baha. Lakki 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 gabboo keetiin dura arra imaltuu deemu deemnaati. Faaffas ja'iiti booni gabbee. Yoo bifaati nuti akka jirruttuu Rabbiin uumamaan faayee nu uumeeti faafash jeetiin jira. Amma dubbii dheertuu irraa dhiisiti booni gabbee. Rakkoo hin qabu rakkoo hin qabu ammallee irra deebi'eetiin sirritti faafash je'ee bareedee boonee akka si jalatti namni lakkafutti sii gabbaana. Aboo dubbii gabaabsi gabbee gaadatti ammaan tana. Ani Nuti duraanuu shanyii moototi rabbiin xiiba dibee nu uume nuti faafash jeetiin gabbaaf. Faafashiin tanaa olii ni haftee boo. Hangaan karaa kana isu ituu shuruf ka'utti gatiin deema.